Gabaan dilbataa magaalaa Kamiseetti jalqabamee qaala'insa gabaa tasgabbeessaa akka jiru jiraattonni magaalaa Kamisee ibsaniiru. Waajjirri daldalaa fi misooma gabaa qaala'insa gabaa uumame tasgabbeessuuf hojjechaa akka jirus ibseera. Yimaam Ibrahim dabalata qaba. Waajjirri daldalaa fi misooma gabaa bulchiinsa magaalaa Kamisee gabaa dunkaanaa fi dilbataa taasisaa jira. Gabaan kun kan qophaa'ee qaala'insa gabaa uumamaa jiru furuuf akka ta'e ibsameera. Jiraattonni magaalaa Kamisee yaada Amiikoof kennaniin haalli gabaa dunkaana keessatti taasifamu isa alarraa gatiin isaa gadaanaa akka ta'e ibsaniiru. Qaala'insa gabaa qannasuu fi bulchiinsa magaalaa keenyaatti adeemaa jiru kun kan baay'ee namatti toludha. Kan baay'ee nama gargaarudha eetan yaada akka yaada kootti. Haala amma suuqii fi isa addanaa kana yeroo wal bira qabne ilaalle amma fakkeenyaaf sukkaarri gabaa keessaa yookiin immoo suuqii irraa kiiloon tokko birrii 200dha. Asii immoo kunoo birrii 170 bitaa jirra. Barbareednis immoo akkasuma gatii gadi bu'aan waan hundumtuu gadi bu'aa sila ta'ee fi baay'ee fooyya'insa qaba jedheetanii yaada. Gabaa irratti wantoonni jiranii fi wanti asitti jiru garaagarummaa guddaatu jira. Fakkeenyaaf ruuziin asitti gurguramu gabaa jin yeroo wal arginu gara birrii 40 garaagarummaan jira. Sukkaari yeroo arginu gara birrii 30 kiiloodhaan garaagarummaan jira. Barbaree yeroo laallu birrii 150 hanga birrii 80tti garaagarummaan jira. Kanaaf wantoonni baay'een asitti saamunaa yoo jenne daakuu yoo jenne oomoo yoo jenne wantoonni industiriidhaan oomishaman hunduu asitti gabaa achiitii fi asitti yeroo laalle garaagarummaan guddaa waan jiruuf ani yeroo hunda eegee wantoota manatti dhuman asitti kan fudhadhu. Fuulduraafis oomishaalee industirii fi qonnaa bal'inaan akka qophaa'an eeraniiru. Gara fuulduraatti immoo akkasuma bulchiinsi magaalaa keenya waan akkasii otoo godhee uummanni keenya sabni keenya akka kanaan otoo wal gargaare gaariidha jedheetanii yaada. Wantoonni hin dhiyaatin jiran muraasni zayitiin qallaan as hin jiru. Inni kun osoo dhiyaatee bishaadha. Wantoota Roomadaan barbaachisan ajjaa wantoota akka garbuu isaan kun asitti dhiyaatanii ummataaf wantoota dhugaatiidhaaf ta'an kan bishaanii waliin makamanii dhugaman Roomadaaniif kan fayyadu isaan kun sirriitti dhiyaachuu danda'uu qabanii shunkurtiinis habaabiinis jabaatee dhiyaachuu qaba. Itti gaafatamaan waajjira daldalaa fi misooma gabaa magaalaa Kamisee obbo Umar Said gabaa dilbataa qophaa'een oomishaalee qonnaa fi industirii gatii madaalawaan ummataaf qophaa'eera jedhan. ሸማች ማህበረሰቡንና አምራች ማህበረሰቡን የሚያገናኝ ስለሆነ እዚህ መካከል ደላላ ሳይገባ አትራፊ ሳይገባ ቀጥታ ሸማቹ ከአምራቹ ጋር የሚገናኝበት ስለሆነ ለሸማቹ ማህበረሰብ ከፍተኛ ለውጥ ያለው ግብይት የሚያደርግበት ቦታ ነው። Qaala'insa gabaa magaalicha keessatti uumame qolachuuf bulchiinsi magaalichaa birri miiliyoona 3 ol ramaduun hojjechaa akka jirus dhaamaniiru. የማህበረሰቡን ጫና ለመቀነስ የኑሮ ውድነቱን እንዲረጋጋ ለማድረግ ከተማው በአሁን ሰዓት ወደ 3 ሚሊዮን ብር በአመራር በካቢኔ ተወስኖ ማህበራቶች አቅም እንዲያገኙ የማድረግ ስራ ሪቮልቪንግ ፈንድ የተመደበበት ሁኔታ አለ።